Dhugaa rabbi. Harka si fuudhu. Harka harka fuutee gartee cabbaxuumu. Maa si galche waa isanii anaaf beeka. Filannaan anarra jira. Jechuun koo harka na fuudhee yeroo jettu naan galle kaa nu ibsi kamaa. An duudaadha naan galu haasaan. Mubee. Harka si fuudhee Dhiira dhalaa yoo walitti dhufan ati badawa ati gowwaadha qoy dhiira dhalaa gisee walitti dhufan harka walitti fuudhanii. Harka wali fuudhanii harka wali fuudhuu. Ana caalaa namni harka fuudhu jira garuu harka wal cabbaxuu hin beeka kaa. Ee akkasumatti akkana gisee wal cabbatte kaa maaltu dhufa san booda. Ati wal cabbatte bayya jenne haa jennu wal cabbanne ayyee. Istooppiin koo bakka wakii ofitti hammadde salaamu alaikum. Kalas sanuman baana gaanis. Maa biraan jiru miti. Ni sodaatte. Lakkii kuullee du'een sagal gubadhu malee siin wal darguban. Sinni setteen siin asfararraa ta'e. Naasfararraa. Wallaahi laazim mube. Harta na dhagee. Wallaahi mube. An dhalaa Dubaay dhalaa Dubaay takkana takkana sana sen akka keetii kan akkana ol fuudheetin. Inumaa gisee si dhungadhu akkana ol fuudhee si dhungadha. Wallaahi. Mube wallaahi wallaahi mube akkana ol fuudhee si dhungadha. Wallaahi dhalaa Dubaay dhaan sayin goddaamtu. Qabiintii nu arrabsin nuti hin qusannaa. As bee ati fi jirtu. La hawla wala ijoollee ijoollee masii jala hin deebisinaa. Ah, na dubbiin irraa feeti siin Hin himata. qusannuuf dhiifne kaa'u hin qusata taana Biyya koo nu nuti jala. qabatan siin jedhee haadha koo. Mubee wallahi ol fuudhee si dhungadha rabbal kaaba. Na bira dhufte taanaan laan. Ishi niirtii koo. Alamii alamii takka ati arginu si rabbal kaaba. Baga dursitee natti himtee onlaayinumarraa wal argina onlaayinumarraa waliin haasofna Saudii dhufes waliin arginu ulamaa'in kan bu'aa ulamaa'in ziyaarsisee toobadhee ofirra sanuu toobadhee keessatti dhufudha. Suuduma seene diran suuduma seeni makka makka kana na harkaa qaba. Wallahi madiinaa na harkaa qaba. Waan suudii ta'e as keessa na jirti. Warabbal kaaba as keessa na jirti. Kalaas akkasumaan yoon dhufes wala viidiyoo wala footoon hin jiru dhufee umraa wallaahi nan dhufa yoo rabbi jedhe insha Allah akkan hawweetti nafuu umraa dhufuun koo loon garuu viidiyoo nan maxxansu hin jiru ijoollee yoo torbee tokko na dhabdanii Mubee. Na dhaqee mubee. Ati mee viidiyoo fi waraabiin dhufuu keetillee filimii yoo naan akkana dura sirratti hin bilbille akka itti seentetti wallaahi intala haraam yaa. Wallaahi wallaahi. Mullee moo umraadhaaf an dhufaa ragiitti ana. Kooturee akka dhuftuun barbaada wayi naaf isin jee. Ayi. Nama nama butanii fudhatanii galuun hin jira kanarraa. Shakkatee. Eenyu eenyu gadi abbayyaa eenyu eenyu gadi dhalaan Dubaay akkasi qabdee si dhungatte sanuu nuti maali nuti namaa gad jirra nuti illeen Suudii bakka buunee dorgomuu qabna maal jechuun. Fuulleen miira keessa galuun amma ga'a. Mube ayyuun isa artee buute bar. Dubaayin keessatti hiriyyaan kiyya jara akkanaa kana jechuudha. Dubaayin keessatti hiriyyaan kiyya jara akkanaa kana. Dhiifamaan wallaahi ustaaza kana baay'ee miirri inaaffaatti dhaga'amee jira. Dubaayin keessatti hiriyyaan Ay ijoollee. Kun jira. Allahu Akbar. Footoo gadi garagalchuun ana gadi garagalchuun ta'u. Dhageessanii warri footoo gadi garagalchitanii fayyadamaa jirtan ana garagalchuun ta'u. Baga na dhungatte obboleetti. Wallaahi baga na dhungatte. Allaqe. Inumaayyuu gastii kana irratti barbaadamu jettii naa fidaa kalas. Kuullee na sodaachiftee kaate. Wallaahi billaahi kuullee na rifachiiftee kaate. Maal jettee kaate kuulleen? Harka si fuuchuu jechuun maal jechuudha ijoollee akka loqodaa naannoo keessanitti? Harka wal fuuna. Wallaahi itti kakattee bar hin sodaadhe. Kuullee miira keessaa ba'e rabbii jedhiiti hin sodaachisini. Isaan immoo Saawudii ana harkaa qabaa jette. Kuulleen dantaan qabda jechuudha. Dantaan qabdu jechuudha. Waan akka qabamuu naamin naamin dantaan qabdu. Harka wal fuuchuu jechuun maal jechuudha? Saaroodha. Maal saaroodha? Nikaa. Nikaadha? Nikaa wal jechuudha. Nagaa wal gaafachuudha. Harka wal fuuchuu ee akka naannoo keenyaatti harka wal fuuchuun nagaa wal gaafachuudha. Garuu loqonni kun maraa wayii qaba. Waa dhokotaa wayii qaba. Sorgoo sookoratti fakkaata. Harka wal fuuchuu. Yaani wal salaamtaadha. Wal ziyaaruudha. Wal ziyaaruu miti. An akka mucattii dhungoo qofaan hin galuu jette. Harka wal fuuchuudha. Kuullee koo maaltu miira keessa si galche na jala. Jarana. Sat akkam jette warri gastiirra. Masii. Mubee si fudhadheen gala siin jechuu barbaaddeeti ber. Akka si hiika isaati dalga hiikadhu malee wal sirreessitee hin hiikin. Masiyyee. Oye. Fayyuma kee ol baatee piroofaayilii irra teesseeti immoo. Sii kun Eh. maa gimmaashiin hin ga'u qomaa ol hin ga'u. Fayyuma moo? Ati raajii qabda. Amma qoy kasitti marame san irraan kaawwadhaa Ivanara. Kasitti marame irraan kaadhaa. Eh. Minumaayyuu shamarran piroofaayilii irra kaadhaa. Uummanni erga maraate bakka ammaan badii koo adda ustaaz naan gadi ba'anii akka waan na dhungadhu jedheetti. I am sorry. Maaliif Facebook irraa arge Ustaaz Hamzaa. Keessa waa'ee kennu. Amma dhaamsa qabdu shaadaa qabadha. Shaadaa qabdu buutanittu. Wayne. Hin kenna malee eessa deema? Maaliif? Dhiironni gara Dubaay dhufuu barbaaddani. Mubeen yoom suuraa si waliin ka'a? Sumee dhufaan jirtu ati. Yoom dhufaree? Laa dhufaa jirta moo dhufaan jirtu serious. Amma dhufaa hin jiru next year inshallah. Hoggaa dhufu Eh eh. next month moo next Wal ilaallachuu qabna dirqama naaf si dirqama dhufte jechuudha as. Biyya kana. Dhugaa dhugaa ummanni akka mubee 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 maa jaalatta naan jedhan beektaa? Wallahi mubee jaalala rabbiin namaaf kenna namni maaf hinaafa garuu. Bagana jaallattu biiftii koo. Bagana jaallattu. Masii. Wallahi. Baguma fuulli kee mul'atu. Kunoo. Masii baguma. Baguma Kunis kaatee ta biraati. Iribbiriidha kun. Maa shamarran bakka hojii hojii jala dhaqee namni hin dubbisin hin jiru. Namni hin dubbisin. Halo? Amma kan takka takkaan posti ta'u. Ee badee takkeessa. Nan jira alhamdulillah. Anillee anillee osoo qabaadhe amma poosti godhadha ture. Wayne wayne. Dubbadha ammata. Tunillee Hamzaatti dabiraati. sheer godhaa. Ustaaz Hamzaatti sheer godhaa. Maasii sii isitu. Yaa. Tabiraallee ol baasaa mee ol baasaa. Nu kan biraan qabnu. Anuu odoo qabaadhee ol baasaa maal godhare.